Tole, waa'ee subconscious mind keenya baraa irraa harka 90 hamma harka 95tti guutummaa jireenya keenyaa kan geggeessu subconscious keenya jenneerra. Conscious mind keenya harka 5 hamma harka 10 duwwaa jireenya keenya geggeessaa jenneerra. Kanaafuu yeroo hundumaa wanti nuyi irratti xiyyaafannee hojjechuun nurra jiru subconscious mind keenya akka ta'es kaasuu yaaleera. Subconscious mind keenya waan gadheef waan gaarii adda baasee akka inni hin beekne, akka inni yaaduu hin dandeenye, akka inni yeroo hin beekne, akka inni comfort zone keenya keessatti nu eegu, akka inni sagaleen dhageenye sagaleetu hin taane feelingii keenya, emotionii keenya, beliefii keenyaa fi habitii keenya akka inni dhaga'u isaan akka inni hojjetu inni caalmaatti keessaa subconscious keenya yookaan namoonni tokko unconscious jedhu. Unconscious mind keenya bira akka inni dhaqee galee taa'u akka inni humna qabu walii wajjin kaafnee ilaaluu yaalleerra. Egaa guutummaa jireenya keenyaa kana geggeessa yeroo jennu maal jechuu keenya? Amma isuma qabxiin kaasetti yeroon isinii dabalu subconscious keenya kuni utuu nuyi hin beekini kan inni guutummaa dhanna keenyaa kana geggeessu. Wantoota conscious taanee jirru aware taaneera waan sanatti quba qabnaa beennaa itti yaanneetu goona waan consciousdhaan goonu. Garuu wanti subconscious mindidhaan ta'u hundumtu utuu nu ittiin beekin, utuu nu ittiin yaadin calluma dhabee waan ta'udha. Akkuma jirutti calluma dhabee waan ta'udha. Fakkeenyaaf akka itti ija libsannu takkaa yaanne hin beeknu. Amma ija nan libsadha of course yoo conscious taanee nan libsadhaan julunfadheen ta'a jechuu numa dandeenya. Garuu libsuun ija keenyaa automatically akkasumattiinitu yeroo isa barbaachisutti subconscious keenya akka program godhee jirutti hammamiin akka inni libsachuun irra jiru godhee kaa'ee raanii godhachuudha callumadhe automatically. Gaafa nuyi dhalannee kaasnee gaafa nuyi gara haadha keenyaa keessaa baafnee hamma gaafa biyya lafaa kanarraa deemnutti dhukkuba tokkoon attack godhamee yoo libsachuu didirraa kan hafe automatically akka inni itti fufuu godha jechuudha. Yoo dhukkuba tokkoon qabamee libsachuu didesi iddoo isaatti deebisuun hin danda'ama. Subconscious kuni yoo waa tokkoon isa program ta'ee jiru kanarraa ce'ee reprogram deebi'anii gochuun hin danda'aman. Iji kun deebi'ee sirriitti akka inni libsatu deebi'ee reprogram akka inni godhu gochuun hin danda'ama jechuudha. Dhaannaa onnee keenyaatti yaannee amma onneen dhaataa jira, amma dhaataa hin jiru, amma hadhaatu, amma hadhiisu, secondii amma nammanaatii na godhu, micro secondii amma nammanaatii na godhu, lakkii daqiiqaatti jijjiiramu jennetti yaannee waan nuyi goone miti. Akkasumattiin subconscious mind keenya uumamumaanii dhaannaa onnee keenyaa geggeessaa jira jechuudha. Akkaataa itti dhiigni dhanna keenya keessa dhangala'u akkasumatti hojjetaa jira. Akkaataa itti xuriin wantoonni hin barbaachifne dhanna keenya keessaa ba'an akkasumatti hojjetaa jira. Akkaataa itti nyaati keessa namummaa keenyaatti garaacha keenya keessatti attamitti akka inni daakamu ofuma isaatii hojjetaa jira. Nyaata erga daakee booddee ofii isaatii iddootti qulleessutti qulqulleeffatee isa gadhee gadi baasee isa qulqulluu ta'e immoo attamittiin dhanna hundumaatiif akka inni kennu waan nuyi itti yaannee godhaa jirru miti. Orgaansii dhanna keenya kana keessa jiru ofuma isaatiitu maal godhaa utuu nuyi itti yaadin, utuu nuyi hin beekin, utuu nuyi rafnu hundumti isaa toora isaa eeggatee inni tokko isa kaan hirkaa hojii utuu hin balleessine akka inni adeemu godhaa jira. Amma ijoolleen yeroo dhalattu amma waggaa 7 waggaa 8tti maatiin subconscious mind ijoolleedhaa leenjisu. Amma ijoollee yeroo guddatanii maqaa itti baasu, maqaa itti baasan sanatti ijoollee sana program godhu. Maqaa isaan deddeebi'anii waamu,
ijoolleen galagaltee gaafa isheen ilaaltu harka rukutuu fi hiniyyuu bakka isinii galee cheers waliin jedhu high five jedhu waan meeqeeru waan ta'eef ijoolleen waan sanaa qabataa deemu jechuudha. Yeroo maal isaan jedhan yeroo maatiin maal jedhan akka isaan gammadan yeroo maatiin maal jedhan ijoolleen maatiin reactionii addaa isaan uuman ilaalaniitu subconsciousiin isaanii isa maal godhaa deemaa isa program godheetu isa booddee tolosaadha yoo ta'e maqaanii tolosaa yeroo isaan jedhanii galagalee gaafa laalu tolosaa subconscious mind isaa keessatti program godheera waan ta'eef an tolosaadha jedhee of fudhata jechuudha. Nyaatis akka kana nyaata maatiitu barsiisa, dhugaatii maatiitu barsiisa, dhanna dhiqachuu maatiitu barsiisa, uffata maatiitu barsiisa, staayilii uffata maatiitu barsiisa, kophee maatiitu barsiisa, attamitti kophee akka hidhatan maatiitu barsiisa. Isinii galee kaanii adeemuu attamittiin akka adeemuu maatiitu barsiisa. Waan ijoolleen ta'uun irra jiru waggaa 7 amma waggaa 8 gidduutti ijoollee barsiisanii gaafitanii ijoolleen akka jirutti subconscious mind isaanii programmed ta'eera waan ta'eef nyaatatti programmed ta'an, haasaatti programmed ta'an, deemsatti programmed ta'an, uffannaatti programmed ta'an, jireenyatti programmed ta'anitu subconscious mind isaanii waggaa 8 sana booddee isaan godha jechuudha. Kanaaf walumaa galatti isa amma taane kana namatu nu godhe ammas isa ofirraa baafnee of keessaa haqnee delete goonee erase goonee eenyummaa haaraa subconscious mind keenya kanatti yootti galchine isa nu itti galchine sana deebisee nuu kenna. Amma samaatiin isa obboloonni hiriyoonni manni barumsaa hawaasi biyyi nutti naqetu nuu kennaa jira waan ta'eef innamma nuyi keessa jirru kun nuun taane yoo ta'e isa akka jirutti of keessaa delete erase goonee haaraa ofitti galchine eenyummaa haaraa qabaannee addunyaa haaraa uumannee keessa jiraachuu hin dandeenye jechuudha. Baay'ee barbaachisaadha kun. Amma nyaata hin jaalladhu jette miti amma nyaata tokko akka hin jaallanne eewsittime subconscious mind keessittime maaliif nyaatteen beettu hinadhaa himminyaa kan jedhee sittime eenyu subconscious mind keeti akka ittitu programmed ta'e himminyaa nyaadhu kana jedhanii si kennanii waan ta'eef waan keessa deddeebitee nyaatte suni himminyaa'u jechuu dandeessa. Akka inni minyaa'uuf akka inni minyoomne siif malee innati minyaa'u jettu nama biraatti minyaa innati nadhaattu nama biraatti minyaa innati minyaattu nama biraatti nadhaa akkaataatti programmed taanee jirruudha waan ta'eef aadaa nyaata kee yoo ta'e aadaa uffata kee yoo ta'e akkaataatti waa ilaaltu yoo ta'e akkaataatti horii amantu yoo ta'e galee wantati jijjiiruu hin dandeenye tokko yoo hin jiru wantati ta'uu hin dandeenye tokko yoo hin jiru wanti isaa subconscious mind kee irratti hojjechuu qofa akka ta'edha jechuudha. Isa kana ba'eessa goonee baruun keenya obboloota koo baay'ee gaariidha. Subconscious mind keenya inni tokko amalli inni qabu waan qabee dafeen gadhiisu waan haaraa immoo dafeen qabatu. Mammaaksi waraqanii fi gowwaan waan qabeen gadhiisu jedhamu tokko jira. Waraqanii fi gowwaan waan qabe. Waraqaa irratti waan barreessitanii inuma sinii taa'a. Waggaa meeqayyuu kaawwachuu dandeessu. Akkasi subconsciousiin keenya waan isinii amma deddeebitanii itti himtan sanaa hin qabnaanii gadin dhiisu yeroo fudhata gadhiisuun gadin dhiisu jechuun baruma baraan miti. Yookaan guyyaa 21 yookaan guyyaa 40 yookaan guyyaa 100 yookaan waggaa tokko fudhata. Kanaafiyyuu commitmentii dhaanii irratti hojjechuutu nurra jira jechuudha. Ciccinee cimsinee amma ganama guyyaa galgala itti muudhaanii subconscious keenya leenjisuutu nurra jechuudha. Wanta akka inni keessan teenye barbaannu lammata kaasuu dhiisuu
an kanan barbaadu an kanan barbaadu an kanan barbaadu ni nawwaaxxu yoo takkeetti still waan sana qabeeta kanaafu maal goota waan hin barbaanne waan hin jaallanne akkuma jirutti ignore goota hin kaaftu maqaasaa hin dhiifte isa waa'ee maalii duwwaa kaaftaati waa'ee waan barbaaddu waa'ee waan hin jaallanne haasaa oola yeroo baay'ee namni waa'ee dhukkubaa haasaa oolta yoo ta'e subconscious mindin kee dhukkuba sana baay'isee sii kenna chemical reactionii dhukkubaa gadhiisaa chemical reactioniin seelii dhumti tokko iyyuu seelii biliyoonotaan lakkaa'amutu dhanna keenya keessa jira tokkoonumti seelii iyyuu seelii dhibbootaan chemical reactionii dhibbootaan lakkaa'amu gadhiifti waan ta'eef dhukkuba yeroo ta'ettu baay'isee gadsii dhiiseetu dhukkubi keessatti hammaataa akka inni deemu si godha yeroo waa'ee dhukkubaa researchii gootu yeroo waa'ee qoricha keetii yaaddu yeroo waan medical doctoriin keessiin jedhe yaadaa deemtu yeroo sanatti maal godhaarta meditate godhaartate dhukkuba keessa deddeebitee yaadaa jirta waan ta'eef dhukkuba keessa deddeebitee subconscious keetti galchaa jirta kanaaf subconscious kee maal baay'isee sii kenna dhukkuba baay'isee sii kenna kanaafu waa'ee dhukkubaa yaaduu dhiifteeti waa'ee fayyaa yaaduutu sirra jira an fayyeera subconscious mindin koo na fa'i dhukkuba kamitti iyyuu na fayyisuudhaaf dandeettii qaba an dhukkubaaf hin uumamne fayyaa guutuutti jiraachuun mirga uumamaan naa kennameedha jettee yoo yaaddeeti yeroo hundumaa an fayyaadha jettee yoo kaafte sammuun koo fayyaa orgaansiin koo hundumtuu fayyaa lafeen koo fayyaa foonni koo fayyaa ribuun koo fayyaa guutummaan dhandha kootii fayyaa faayinaansiin koo fayyaa jireenya fuura koo fayyaa rileeshnshiippiin koo fayyaa jettee yoo kaafte ati wanti hundumtuu kee maal taachuudha fayyaa taachuudha chemical reactionii fayyinaa gaafa gadhiisu seelonni kee hundumtuu isa gadhiisu isa booddee maaltu ta'a dhandha kee kanarratti kan mul'atu fayyaa guutuu ta'a jechuudha adeemuu hin dandeessu yoo siin jeeni adeemuu akka dandeessu nyaachuu hin dandeessu yoo siin jeeni nyaachuu akka dandeessu ji'a jaaduwwaa yoo jiraatta siin jedhanii yeroo dheeraa jiraachuu akka dandeessu subconscious mindii keetti maa deemutu sirra jechuudha wantoonni ati subconscious mindii kee keessa galchitu hundumtuu jireenya kee irratti ta'uu danda'a kanaafuu wanta hin barbaanne keessaa haqxee waan barbaadutti galchuu dandeessa garuu isaan kun maal fudhatu yeroo fudhatu overnightii waan ta'u miti guyyaa lamatti guyyaa sadiitti waan ta'u miti torban tokkotti waan ta'u miti waan ati nuffuu qabdu miti jechuudha kun waan ati deddeebitee keessa deebitee gochuun sirra maaliif waggaa 40 yoo umriin kee 40 waggaa 40 guutuu wanta program gooteedha waan ta'eef isa keessa haquun yeroo waan si gaafatuu fi yeroo fudhattee irratti hojjechuun kee baay'ee barbaachisaadha. Subconscious mindin kenne kan biraa waan ati itti laatte deebi'ee sii fida. waan ati itti laatte sii kenna kanaafuu consciousii ta'uu sirra jira yeroo waatti laattu yeroo waatti feetu consciousii ta'uutu sirra jira iyyumatti hin fe'in dhukkubatti hin fe'in hin danda'utti hin fe'in angatiin qabuutti hin fe'in namooti na jibbuutti hin fe'in hin qabuutti hin fe'in dadhabaadhaa ani itti hin fe'in wantoota negative ta'anii subconscious mindii keetti hin fe'in waan ati akka qoosaatti taphattu haasoftu riyaa wajjin jettu kan hundumasaa maal godhaa itti fe'aa jirta wanta dubbiftu itti fe'aa jirta waan sin gargaareen dubbisin waan sin gargaareen dhaggeeffatin waan dhaggeeffattu kanaaf subconscious mindii keetti naqaa jirta arrabsoo ala kanaa itti hin fe'in namatti quba qabuu dadhabbii namaa lakkaa'utti hin fe'in jibbatti hin fe'in dhiifama namaa gochuu dadhabuu itti hin fe'in jaalalatti fe'i wanta si gargaaru wanta gaarii itti fe'i wanta atmosferii keenya kana qulleessu itti fe'i wanta addunyaa keenya tajaajilu wantoota gaarii ta'anii jechoota gaarii ta'an filtee itti fe'utu sirra jira maaliif waan ati itti feete sii kenna jaalala yoo itti feete jaalala sii kenna ulfina yoo itti feete ulfina sii kenna gammachuu yoo itti feete gammachuu sii kenna fayyaa yoo itti feete fayyaa sii kenna badhaadhummaa yoo itti feete badhaadhummaa sii kenna waan ati tokko itti laatte inni immoo biiliyensiidhaan godheetu sii kenna kanaaf waan ati itti laatte waan sii kennuufi isarratti of eeggannaa gochuun kee baay'ee baay'ee gaariidha jechuudha.
Subconscious mindin keenya lafa informationiin itti kuufamee taa'uudha. Informationiin consciousii keenya keessa miti kan inni taa'u. Subconsciousii keenya keessatu informationiin taa'a waan ta'eef informationiin ati achitti galchaa jirtu kuni maal akka inni ta'ee qulqulleessuutu sirra jira. Ilaalchi kee gaafa sirratee jedhu screenii keetiin ilaalteetu wanta gaarii itti galchuu dandeessa. Amma namni maqaansaa Brian Tracy jedhamu wanta nama PowerPoint kan rasii kaa'ee jiru kan inni kaa'e. Your subconscious mind is the gatekeeper of your comfort zone. Comfort zone video sa kanaan dura ture irratti si kaa'eera. Comfort zone keenya keessatti nu eega. Gatekeeperidha jedha. Balbala dura taa'eetu balbala eegaadha. Comfort zone kee keessatti si eega. Kanaafiyyuu comfort zone kee sun immoo maanni comfort zone inni nu jennu amma jireenyuma nutti tolee bashannanee keessa jiraannu wayii miti. Iyyumiyyuu nama tokko tokkoof comfort zoneidha. Dhukkubiyyuu comfort zoneidha. Daalara 20 waggaatti argachuun nama tokko tokkoo fi comfort zoneidha. Waggaatti daalara 100 argachuun namoota warra kaaniif immoo comfort zoneidha. Maa jechuudhaan waan ammaa eenyummaa keetti galchite sanatu comfort zone keeti. It is also the realm in which you can either habituate yourself to expect and routinely seek the actions that will build and reinforce the greatest success, happiness, holiness, or healing of your life. Agartanii subconscious mind keenya waa inni gochuudhaan waan kamiinuu amaleeffate akka eenyummaan kee eeggatu gochuu hin danda'a. Ruutiinii jireenya kee kana jijjiire wanta haaraa ta'e jireenya kee irratti fiddee ijaarte milkaa'ummaa addunyaa kanarraa guddaadha sadhumaati kun jedhamu. Gammachuu isa dhumaa eenyuyyuu jeequun dandeenyedha kun isa jedhamu. Kuni guutummaa guddaadha qulqullummaadha isa jedhamu. Kuni fayyaa guutuudha jireenya kootiif isa jettee yaaddu kana hundumaa si fiduu danda'a subconscious mind kee. Kanaafanii si'a 100 keessa deddeebi'ee hin dandeessaa. Waan barbaadde qabaachuu hin dandeessaa. Harka kee keessa jira furtuunsaa. Bantee itti of gadhiisuu hin dandeessaa. Addunyaa haaraa uummachuu hin dandeessaa. Iyyuma keessa taa'uun, waldhaalummaa keessa taa'uun sirra hin jiru. Biyya keessa jiraattu kana jijjiiruu hin dandeessaa. Baadiyaa keessa jirta yoo ta'e amma Ameerikaa dhaquun sirra hin jiru. Ameerikaa iddoo jirtutti fiduu hin dandeessa. Jireenya barbaaddu iddoo jirtutti fiduu hin dandeessa malee gara iddoo sanaa dhaquun sirra hin jiru. Kanaafan siin jedha. Kanaafan isa siin jedha. Addunyaa barbaadde uumuu dandeessa. Oromiyaa yoo barbaadde magaalota Oromiyaadha waggaa 10 irraatti New Yorkii ta'uu New York taatu yoo jette hundumti isaa subconscious mind kee keessa. Ati gumaacha kee goota, an gumaacha koon godha, inni sun gumaacha isaa godha. Namooti baay'een keenya yoo akka itti amanne wanti nuyi gochuu hin dandeenyeef hin jiru. Ameerikaa har'a biyya lafaa keessaa biyya guddoo taatee jirtu namoota akka kootiif namoota akka keetiitu hojjete. Waan ittiin nu caalan hin qaban, sammuu nu caalu baatanii hin adeeman. Maal baran malee subconscious mind isaanii attamitti akka hojjetu duwwaa baraniitu isa nama si barsiisaa yeroo kana baranii biyya isaanii guddisaniitu iddoo jireenyaa gaarii godhatanii keessa jiraataa jiru. Ammayyuu immoo itti fufanii maal godhaa jiru? Itti fufanii guddisaa jiru. Kanarra darbaniiyyuu Maarsii akkamittiin dhaquun danda'ama jedhaniiyyuu pilaaneetii biraa dhaquu yaadaa jiru. Hin danda'amaa jechuudha. Wantoota har'a uumamanii teknooloojiin nuu kenne kan hundumasaa uumanii jireenya namootaaf salphisuu akka isaan itti danda'ani subconscious mind isaanii hojjechiisuurraa ka'aniiti.
hin danda'ama isa jedhu ofitti maniitu addunyaa nu har'a keessa jiraannu kan nu uumani. Addunyaa nu har'a qabnu kuni waggaa 200 har'aa hin turre. Waggaa 200 har'aa hin turre. Waggaa 100 kana booddee addunyaa nu amma keessa jiraannu kuni dhaloota kana booddee waggaa 100 booddee dhufanii fi baay'ee booddettafaa, baay'ee xinnoo, baay'ee tuffatamaa kan gatii hin qabne ta'a. Jijjiiramaa deemaa jira jechuudha. Wanti hallee yeroodhaa gara yerootti jijjiiramaa deemaa jira. Warri jijjiirama kana hoogganaa jiran warra subconscious mindiin akkamittiin akka hojjetu beekutu jijjiirama kana hoogganaa jiru. Ejensii jijjiiramaa ta'aa jiru. Atis iddoon ati jiraatte utuu sin dhowwin, haalli barnoota kee utuu sin dhowwin, umuriin kee utuu sin dhowwin, saalaan kee utuu sin dhowwin, horiin ammati qabduun utuu hin daangeffamin kaatee ejensii jijjiiramaa taatee naannoo kee jijjiiruu hin dandeessa, biyya kee jijjiiruu hin dandeessa, saba kee jijjiiruu hin dandeessa, biyya lafaa kana guutummaa jijjiiruu hin dandeessa jechuudha. Maayinni wanti isaa akkatti subconscious mindiin keenya hojjetu beekuu qofa. Akkatti subconscious mindiin keenya hojjetu beekuu qofa. Kanaaf firoota koo erga murteessitanii gara coachingii kana dhuftaniiti wantan isin gaafadhu ammaa jalqabdanii subconscious mindiin akka inni itti hojjetu beektanii isa jijjiiruu irratti hojjechuudha. Isa amma ammaatti taatee jirtu kana geeddaruu hin dandeessitu. Wanta namni sii kennee dhagun hi'eekoo anka namiti jettee isa ta'uu barbaaddu sana barreeffamarra kaa'iyam. Isa ta'uu barbaaddu sana barreeffamarra kaa'i. Ani fayyaadha. Fayyaan koo guutuudha. Ani nagaadha. Nagaan koo guutuudha. Ani boqonnaadha. Boqonnaan koo guutuudha. Ani badhaadhaadha. Horii hammananii akkaawuntii koo keessaa qaba yookaan buukii koo irraa qaba. Ani biyya lafaa jijjiiruu nan danda'a. Ani namoota biyya lafaa kanarra jiran irraa waan addana godhuu kennaa addaa tokko uumaa harkaa kana fudhadhe qaba. Kennaa addaa sana baaseetanii addummaa kootiinii biyya lafaa kana gara gaariitti jijjiiruu danda'a. Ani addunyaa kanarratti nama baay'ee barbaadamaadha. Ani addunyaa kanarratti nama baay'ee jaallatamaadha. Namni na argu hundinuu na jaallata. Namni na argu hundinuu na simata. Namni na argu hundinuu iddoo naa kenna. Namni na argu hundinuu na wajjin hojjechuu barbaada. Namni na argu hundinuu natti attracted ta'a. Namni na argu hundinuu waan isa bira jiru waan gaarii na wajjin hirmaata. Namni na argu hundinuu waan na bira jirutti fayyadamuu barbaada. Productiin na bira jiru, tajaajilli na bira jiru, namoota addunyaa kana bira jiru hundumaa biratti fudhatamaadha. Ani nama baay'ee bareeduudha. Ani nama baay'ee gaariidha. Ani nama biyya lafaarra jiru kana hundumaan jaalladha. Ani uumaan uume hundumaan jaalladha. Mukeetii kana nan jaalladha. Uumama lubbuu qabaatanii bosona keessa jiran hundumaa nan jaalladha. Uumama mana jiran hundumaa lubbuu qabeeyyii mana jiran hundumaa nan jaalladha. Qilleensa kana nan jaalladha. Wantoota uumama qilleensa keessa jiran hundumaa nan jaalladha. Galaanotaa fi bishaanota nan jaalladha. Wanta galaana keessa jiru hunduma isaanii nan jaalladha. Addunyaa lafa jedhamtu kanaa nan jaalladha. Wanta lafa keessa jiru hundumaa nan jaalladha. Wanta lafa keessa jiru hundumaa nan jaalladha. Yuunivarsii kana nan jaalladha. Uumaan yuunivarsii kana anaaf uume. Anaaf uumamani. Wanti isaan keessa jiran hundinuu anaaf uumamani. Ana tajaajilu. Wanti anaaf barbaachisu hundumtuu walitti qabameetu gara koo dhufa. Ani gara ba'a biiftuutti, gara lixa biiftuutti, gara kaabaatti, gara kibbaatti guddadheera. Ani biyya lafaa guuteera. Jettee yeroo hundumaa akkati yaaddu, akkati dubbattu barbaada. Viidiyoo kana keessa deddeebii yeroo hundumaa dhaggeeffadhu, meditate godhisa. Sagalee kana waraabiitii kaa'i. Wantati waraabdee dhaggeeffattu siin waraabaa.
isa yeroo hundumaa maal gootaa hin dhaggeeffatta makiinaa kee keessatti hin dhaggeeffatta ganama yeroo kaatu hin dhaggeeffatta ati jedhee waan asirratti dubbadhu viidiyoo kophaattan si qopheessa isa inni baay'ee si gargaara jechuudha. Baay'ee si gargaara subconscious mind akka kanatti waan hojjetuu fi isa kanaan itti fuftee jireenya kee jijjiirinii siin jedha viidiyoo kana sumarratti hin dhaaba isa taanutti